Yee? Salaam nooti soddaa. Nagaa walla. Amma kaayiroo dhuguu adda daa'imatti akkanumaan nafse lubbuudha abaarsane. Ay, hin dhufa waan. Yaa'u keessaan haasofna sin jedhee bire. Nama haasofta. Sirraa bareeda immoo erga ergama kiyya jaalatti. Agartee miisittuu bara keessaan kana. Dabalaa dabalaa dhuftee bar wazuu baxam cammiruwa. Kan kabakkabaatti kan uffadhu san uffadhu. Akkana godhi. Sanyaa kana dibadhu. Waa meeqa? Tizaaz. Tizaazii intalateeti jala jirra. Maashaallah. Sargii eessatti isinii goona? Faransaay moo Kaayirootti? Ay, Kaayiroo wayyaa godhu. Faransaalleen bareeda. Giniyaa'u warrummaa waliin wayyuu saafin masiibra. Kaayiroo wayi. Dhugaa keeti. Ispoonsara cidha keessanii guutuu anas irraa danda'a. Inshaallah rakkoon hin jiru. Hizbiin keenya. Isin atiif makillee lubbuma teessan qofa qopheessu. Kasanirraa hafe na harka jedhi. Sargii anatu himataa, miizee ana qopheessaa, qaa maal jettaniin afaan arabaatiin istiraha jedhama afaan biyya keessanitti hin beeku galma itti wal fuudhan kana ana qopheessaa. Miizota babbareedduu tannin ijoollee sifa fakkaattu qaqalloo burcii qabne anas si qopheessaa. Isiin ofii qopheeffatti dubartiidha biyya kana jirti hiriyoota baay'ee qabdi waan ta'eef. Si yoo danda'amee danda'amee nama lama sadii hiriyoonni kee afur ishee yoo ta'u jiru rakkoon qabu. Ay, rakkoon hin jiru. Waa mala isin rakkisnu jedha. Ilma nuu kennitan ilma teessanii. Kanaaf immoo hin jirti ijoollee waan maraa qophooyinee keessinee isinumatti ol seenuu qofa isin hin yaachisin ka kanaa. No akkas miti ka amma ati biyya kana hin jiraattu waan ta'eef nama hunda beeku. Jiraachuullee baadhu inni jirta obboleen ta'e guutteerti. Warroonni ammoo waan kana fudhatuuf takka jara shaakalsiisnu faamilii isaanii waan akkanaa kana keessa seensifnu atummaan tizaazii bicha ajaja kee bicha warra eegantu jira ijoolleen achi ijoolleen biyyaa. Baay'ee. Kanaafiyyuu silkii matakkaa. Laa biyya kana ijoolleen naannoo keessan iddoon jirtu baay'inaan ijoollee agaarfatu jira. Inni maal yoo agaarfaa yoo jiraatte baalee miti tokkuma rakkoon hin jiru. Eliyaas. Allaan an maal si fakkaata? Ilma Oromoo sanirraa gadaanee ammoo ilma Baale ka Baale ittiin naan boontu si galee malee ganda kiyya qofaa miti. Akka Baaleetti ittiin naan boonan. Sanirraa yoo tare immoo akka Oromootti. Akka Itoophiyaattis jaalatamaadha. Kan booda akka Itoophiyaatti. Si galee. Amma tokkorraa lama filatta ka habiibi. Yoo sin xaarsu jettee Inni jira. Guutti. Ijoolleen dalloo kunoo ijoolleen dalloo akka jiru na ciciisna jedhaa jirti yoo akkasillee. Yoo fedhan ciisuu miti kaanii haa dhaabbatan reefuma kana arba'ina waliin turre dhufne kiyyibdoonni tunni dhageeffadhu. Waa lamarraa takka filatta. Maal? Yookiin ispoonsara guutuu cidha keessan ati himakillee ana tokko isin danda'ee sargillee si himadhee waa hun isin himadhee baqataa hunda xalayaa UN dhaqee itti ergisee akka waan UN Ameerikaa waamte kanatti akka sargiin keessan sargii addaa ta'u cidha OA isaa sii godhu takka. Lakkii hiriyoonni kiyya jiranii ijoolleen Oromoo hordoftoonni kiyya ijoolleen biyyaa ijoolleen Oromoo warri miidiyaa irratti beekanii fi na beekanii fi warri dhaloota wal beeynu jiranii sin xaarsuu yoo jette mootu gabbartee fuuta. Uummata xiiqii keessa Yoo ati danda'e gabbara namni si gaafatu hin jiru jechuudha. Asli dhugaa sitti maamu xiiqii keessa seenaadha. Si galee xiiqii keessa seenaadha uummanni wallaahi azzalaa jechuun kuweeturraa itti yaabbannee deemna malee wanna akkas jedhu tokko hin jiru dhaana warri kuweet. Si galee sanirraa ammoo warra fi warri soddaa warri uummanni harargeellee akkana jirra nu achi si yaachisin naan jiraana si galee. Ijoolleen dalloollee guutte akka baaletti yoo barbaachisaa ta'e akkasii komaandootti wal geennee ta'e akka Oromootti illee atummaan bichaa ishii tizaaz ajaja bichaa eegan isaan si galee. Miknyaatumaan ilma sabaa waan ta'eef saniif ittiin qaanfatu. Si galee. Maqaa hireen teessan geettu haa taatu akkas taanaan rabbi waciin oolche. Yaa kanumaaf si kabajamaan. Waan baramu irraa fudhanna. Isin yaachisinaa kana. Hagam tura garuu? Sun inshaallah murtii kiyyaaf keessii ta'a. Rabbi khayrii nu haa dhageessisu. Amiin. Sarqii gurguddaa yaadne iyyuu bar. Maayii kana feemasii wal fuudhuu erga dhiise ture. Bakka nuti godhee riikardii cabsa. Garuu akkuma daaddattiif akka Dooktar Ililii manumatti wal fuutanii akka achumaan hin banne banna sargii ho'aa. Akkuma daadhaa. Wallaahi. Inshaallah. Akka baaletti farda fe'atanii harargetti yaa taa'al cidha kana. Farda isaanii fe'atanii ilmaan waaqoo jechuun ilmaan abbaa gadaa bira deemtee kabajaadhaan gaafattee irraa fuutee jarris nu dhufanii akka Oromootti ammoo Finfinnee irra waliin gahanii waliin bashannananii gammachuu keenya ibsatanii asirraa Faransirraa deemnee. Garuu barcuma itti godhamuu qabaayyuu sargiin keessa. Barcuma ta'uu qaba ture silaa biyya hin jirru malee. Yoo xiqqaatee xiqqaate hoteela Sharaatonitti godhamuu qaba bakka kitaabni fi albuumni itti eebbifamu sanitti galmi kireeffame. Maal jettan uummata? Wallahi. Yaa. Ibsishaa fi makii sargiin ho'aan godhamuu qaba. Wallahi akka Oromootti sargii guddaa ijoolleen ijoollee Oromoo hundaati. Maal jettan uummata yaada sirrii moo yaada sirrii miti? Inshallah bakka ibsishaa kiyya deemii rafi dadhabde. Tole ishi sodaa kiyya nagaan naa buli. Halkan gaarii. Rabbi hiree keessa walitti isin haa qabu. Afaan keessan afaan Quraanaa Rabbi haa godhu. Inshallah. Hamtuu jidduu keessanii Rabbi haa fuudhu. Amiin inshallah. Kullu kee. Baay'ee sodda እንወዳቸዋለን። Nagaa buli. አንተ ሶዳ መቃና waan sirte Oromiyaa bakka buutanii Eertiraa fi Itoophiyaa walirratti tumaa turtan bar miira keessa galee leencasii kenna jedhee kaardiin na dide. Agartee reedife? Si boonsaa bara ani soddaan kee yoomiyyuu bakka kamittuu si boonsaa. Wallaahi ati bar fuddaa ajaa'ibaati. Biyya lama walirratti mootanii bar biyya lama. Biyya lama biyya lama. Eertiraa. Namni lama biyya lama walirratti tumaa Ijoollee akkanaa qabaachuu kiyyatti I am so happy. Baay'ee gammadaa. I am proud of you nuun jedhe. Maki akkam? Nagaa nagaa dooktar. Fayyaadha. Fayyaa. Feesbuuka argitee? Facebook ilaaltee? Feesbuuka ilaaltee? Nama du'e hin laalle. Deem laali mee feesbuuka isaa laali dura. Ibsishaa moo? Lachuu laali. Profaayilii ol kaa'attanii? Hayi galuma seeni ilaali. Mootii koo aalechi. Anchi daqiiqaa 30 keessa laayikii nu laayikii miti kaa. Gurbaan dhuguma mootii fakkaata iyyuu kun mootii birattuu dabalata qaba warra lallaayi bakki. Hayi soddaa. Soddaa kana maale warra laali ilma fuudhi jedhan akkana. Wallahi gurbaan Laali ilma fuudhi jedhan. Isaa laali yaa nama hedduu koomanti godhee laayikis qabaa deem xiyya laali amma isa bira. Giiftii koo jedha. Isin lamaan osoo mootummaa taatanii wal biraa bareeda bar giiftii duree fi piraayim ministeerii wallahi. Agar soddaa jechuun kana araadaa soddaa qabna kunoo. Ana amma eenyu koomentii godha ree. Waan godhe goota ree anaa goota. Ummu seenaan ummu seenaan immoo akkam gootee ni beektaa? Dargaggeetiiti xiyyaas xeebsaatillee iskiriinshoot gootee post gootee. Wal bira keettee moo? Yaa. Keessaa filachuu dadhabde. Rabbi koomentii xaafaa nuun jedheen xaafna gabaanne. Sarchii malee dhufee iyyuu fotoon keessan. Guyyaa gadhiisuu diddanii bar toora asirii kana silaa waan 10,000 galee laayikii fi sheerii. Yaa amma halkan gadhiisne halkan wal qixxaa. Halkan godhamu ganama Oromoon wal isin fuusisuuf kutatee ka'eera duyda hidhatee ka'eera. አይ ይሞክር ችግር የለም። የ አሞክሩ rakkoon hin jiru. Akkuma danda'an tattaafatanii. Mana Facebook maaltu jira isaa? Maaltu godhan jiru waan hin jiru. Kasiin jedhu. Eh, በቃ ፍቅራችሁ በጣም የሄደ ነው። ኋላ ከነ ረቢ ወለድ isin haa urgeessu. Amiin. Amiin. Ziizoo dhaga waan hin jedhu. Bagatti cabsite jaani? Bagatti cabsite goota koo xiiqiin dammarre. Koomantii kiyya jalatti moo kee jalatti? Maali poosti godhe iskiriishin godhe? Footoo teenya. Nama xiqqaa poosti godhaan jiru wallaahi. Na birallee akkasuma namni hedduu poosti godhaa jira. Oh my goodness. Good no. Iskiriishuus godhanii ilaala. Barreeffamni ziizoo poolitikaa qabaadhiisaa barreeffama ziizoo jala hin deeminaa. Ziizoo miti rakkoo no feesbuuka namoota gurguddaa. Ai ziizoon barreeffama dura na dawwalaa ture iyyuu malee. Dhugumaa jedhee moo? Kaayiroo deemnu malee jedhe. Ziizoo faana takka fuutee kaayiroo dhufin jedhee kaayiroo dhabbatu. Hubachiisee malee durameenus feesbuuka iskiriishuus gootee haati manaa ta'e. Ittiin nama walitti naquun tokkoffaa bara. Amma yoom kaayiroo dhufta ree? Inshaallah. Yoom dhufu? Inshaallah maxaadhu. Biyya deemee dhufu. Biyya deemuu dhufu. Feesbuukiin ibsaa eenyu jedhaa jedha. Ibsaa Abdurrazaaq jedha. As jalaa feesbuukiin ibsaa eenyu jedha jedhanii. Abdulkadir. Konetti si godhuuf na gaafataa jira. Ibsaa Abdulkadir. Ibda Abdulqaadir ibsaa Abdurrazaaq. Ibsi shaagoo jedhaa hin dhufa ofiinuu. Shaawwetaan hin dhufe yeroodhaaf maqaan. Dhiyoo kana maqaa jijjiire waan ta'eef. Warra sababa raayitii sanii qayyare. Nama hunda sababa raayitii sanii qayyarate qofa rakkoon illee mudate. Ji'a lama booda hin deebi'aa miree maa? Hin bade yoo deebife. Porofaayilii yoo jijjiiratte si jalaa bade. Porofaayilii yoo jijjiirte hin bada. Porofaayilii naa taa'u gin maqaan hin qayyaramaa miti. Hin badu jetteeti. Guyyaa hagana booda hin deebistaa deebisuu hin dandeetta jira achirratti garuu. Maqaa yoo jijjiirte achumaan irraa bada. Shaayize yaasxallaalee akkasii. Maaki qabsoon keenya yoom galma gahee? Abdurrazaaq maqaan ofi jalli bareeda ba. Ayi jechuun walaa fakkaatu reeti lachuu akkasii bareeda yaa'u namni shaaguu. Maa tiktookiin kee kun akka hundattuu sarchii yoo godhan hin dhufu bara asirratti qubee chaayinaatiin kunoo S irra waa keettee I irra waa keettee minaamin waliin fakkaatu wanni. Bareedaadha baay'isawwee namni akkanatti feekiin banatu bara. Danda'ee feekiin banatu akkatti. Ati akkanatti hin baranne reema akkanan godhan. Naaf hin dhufne bara. Koppii godhuudha kan waan ofiitirra. Yaa amma kana booda. Cheenji godhi boru cheenji godha. Amma yoo dhuftaree ati kaayiroo koppilinkii godhamee faamilii. Ayi isii waliin haasofnee guyyaa tokko nu. Isii qofa waliin haasa'uun qabdu bara abbaa wajjin haasa'uu qabda abbaan mana keessa qophaa'uu Rakkoo qaba. miidiyaa duubaa haasa'uu qabda Jechuun ree. miidiyaa duuba siin jedhe maa asirratti akkana jechuu osoo hin taane yaa'u karaa kabajaatiin respeekti guyyaa akkanaa keessaan kabajaa isiniif goonee akkasitti isinitti himu. Malee akkana miidiyaa irratti isin biloomu. Yaa. Ati si taatu sappiraayiz godha jetteetuma calliftee nuyi mana xaragatee nutti obsee nu eddaa bara. Ijoolleen biyya Faranjii nama siiftu sappiraayiz midhaan gara jiru. Ay aadaa keenya hin dagannee godhu dhiisi. Aadaa keenya hin daganne suutuma. Akkuma beeknutti gaa nageenyaa nageenyaa akkasitti deemna qophooyinee. Sheeka waan isaa isin waliin. Akkasitti ilaalla. Jarri keenya kuwwan wal dhiise nagarre har'a. No, Gurguddaa. ni jiran. No, ni jiran. Wajjin jiranii. Ta'uu qabu. Okkoo sanuma naan jiranii bar. Jarri keenya kuwwan Ni jiran. No, reefu kanaa bira jiru. wajjin jiranii. Eh, Reefu waliin turanii jalfattiin on bahe. Bilchaataa jiru natti fakkaata kan isaanii kun ammallee dheedhima jira. Isin wajjumaan eegaltanii keessan bilchaate bar nyaachuu qofatu hafe. Eh? Irra kaa'an rakkoon hin jiru. Kan isaanii illee xiqqoo xiqqoo wannoo. Bulanii kunoo sanumaaf dafee gahuu dide. Warra lafa bubbule motora o'uuni. Motorri bulee waa baay'ee barbaachisa kaasuuf. Eh? Motorri harkaa bulee waan jiruuf xiqqoo waa baay'ee barbaachisa kaasuuf. Akka kenna kana ho'aa miti. Baxaaf. Museenaa hin rafne laammoo? Bunni ni jira jennaan ee ni jira naan jetti bar. Museenaa hirribni didee bar maayii kana ergaati ibsishaa wal jaallattani didee hirribni akka malee dide. Maaki yoom qabsoo Oromoo dhiiste baay'ee baay'ee. Karaa nagayaa deem jedhanii ta'uufiiti algaa ifatee algaa ho'aarra bulee si karaa cufisiin jechuudha. Deemi jedhi. Sitti haa tolu obboleessa deem. Oromoon bara harka namaatiin ibidda qabachuu barbaaddi. Akkana jettee Jawaariin Ayizooksii waliin jirra jettee shumee shumee maal inni qaallittiif qilixxoo geessitee duubatti deebitee bar. Wallahi. Namani. Inni iyyuu eegasii baree jaalala keessa seenee fataa jedhee jiraataa jira kun ibsi shafaa wajjin warra fiigu laalaa ture dheengaddaa Ingiliz dhaqe. Mataan na dhukkubu jira. Ibsishaa hin turtaa? Haa hin turan illee hin ba'a. Illee hin Sorry. Yallaa bakka nagaa. Yoo jaalala keessa anuu anuu gaaf dargaggeessaa sana akkanumatti mataan na dhukkuba. Hai doktar, na hobalchistaa bar. Dhuguma numa hunda dhukkubaa ture amma warra as jala taa'ee ilaalu warra waan jedhu hundi isaa dhukkubaatuma ture. Abshir. Yeroo keessa nama dhiisaa deema. Gaafa waan jaalatan harkaan gayatan immootu nama dhiisa. Don't worry. Ajaa'iba qabna. Okay, family nagaan turaa hedduun sin jaaladha. Yallaa atis nagaa gaafadhu. Inni haa ta'u gasti gasti hin banin cufadhu deem. Baay'ee dhufaan soddaa nagaatti dhaabee dhufa. Soddaa wajjin haasawna xiqqoo waan mari'annu jira. Yallaa iyyee nagaatti. Bakka biraatti waami malee abbaa kee bira waami. Inni illee ilma kiyya.